Akkam jirtu hordoftoota keenya torbannu ga'ee kunoo wal arginee jirraati. Egaa dhimma bal'inaan simbiraan geenyuun alatti kaardota ATM irratti xiyyeeffachuudhaan ogeessa qabadhee dhiyaadheeraati. Bal'inaan irrattis xiyyeeffachuudhaan dhimma simbiraan geenyuu ta'a jechuudhaati. Ani Baacaa Goobanaati. Ogeessi keenya immoo Ayyaana Asraas jedhama. Baga nagaan dhufte. Galatoomi. Mee waliigalaan kaardota ATM baankiin daldalaa meeqa qabachuu dandeenya? Galatoomi kan inni jalqabe akka warra Awurooppaatti bara 2002 ti hamma bara 2004 tti sadarkaa yaalirra ture. Bara 2005 irraa kaasee maamiltoota isaadhaaf kennuu jalqabeera jechaadha. Kaardota ATM Kaardota ATM baankiin daldala Itoophiyaa yeroo kanatti maamiltoota isaadhaaf kaardiiwwan 12 ta'an sadarkaadhaan qopheessee jira jechaadha. Yoo tokko tokkoon fudhannee ilaalu yaalle inni jalqaba sadarkaa hawwataa jenna. Isa kamidhanni? Sadarkaa hawwataa nu jennu kan biyya keessaa jira. Innis kaardotawwan ja'atu jiru. Inni tokkoffaan sadarkaa hawwataatti kan baratamaa ta'e isa kana jechaadha. Eenyumtiyyuu saalastu addaan hin qoodiin biyya keessatti eenyumtiyyuu fayyadamuu danda'a jechaadha. Inni lammaffaan akkuma beektu gaa shamarran dinagdee keessattis haala jireenya keessattis gahee guddaa taphatu. Itti dabalataanis immoo baankiin herrega shamarranii qofaatti addaan baasuudhaaf shamarran jajjabeessuudhaaf bakka daldalaattis bakka hojiittis bakka isaan bitaniittis bakka isaan gurguranittis isaan jajjabeessuudhaaf addatti shamarraniif kan qopheesse hawwataa kan ta'e kaardii shamarraniiti. Inni kuni faayidaa addaa ni qabaata. Kaardiiwwan kana fayyadamanii qarshiin persentii 2 ta'u kan isaan bitan persentii 2 ta'u kaardii kanaan fayyadamanii yoo isaan bitan hin deebi'aaf jechaadha. Faayidaa kan qabu kan shamarraniiti. Inni kuni warreen kun lamaan kan CBE Nuur. Inni kun kan Salaam kan warra dubaraa kan shamarraniiti. Inni kun immoo kan hawwataa ta'e eenyumtiyyuu kan itti fayyadamuu ta'u danda'u kan CBE Nuur yookaan baankii bilisa alaati. Sadarkaa hawwataatti kan biyya keessatti fayyadamnu akkuma haalli jireenya keenya adda adda ta'e guyyaa guyyaadhaan sochii nu dinagdee keessatti qabnu daldaltoonni adda addaa jiru waan ta'eef haala biyya keessatti akka biyyaalessaatti sadarkaa warqeetti kan qophaa'u kun jirachaadha. Inni kun baasii nuun ATM'dhaan fayyadamnu yookaan maashiniidhaan keessaati guyyaa guyyaadhaan baafan hin dabala jechaadha. Inni kun itti dabalaani namootaaf kaardii kana fayyadamanii transfer yookaan immoo qarshii dabarsuu kan hin dandeenye warra kaan irraa adda ta'achaadha. Isa caaluudhaan immoo kan itti aanu sadarkaa pilaatineemitti sadarkaa hawwataa biyya keessatti qofa kan fayyadamnu inni dhumaa jechaadha. Kan baasii nuun guyyaa guyyaatti baasnu yookaan immoo daddabarsii nuun maallaqa nuun namootaaf dabarsinu isa warqee irraa kan caalu isa kana jechaadha. Inni taanu baankiin daldala Itoophiyaa maamiltoota isaaf kan inni addatti qopheessee jiru kaardiiwwan lamaan kana. Kaardiiwwan lamaan kuni faayidaa addaa jedhamu yookaan co-branded kan jedhaman. Baankiin daldala Itoophiyaa waliigaltee dhaabbilee adda addaa waliin godheen tokkoffaatti dhaabbilee daldalaa waliin jechaadha. Fakkeenyaaf inni kun daandii qilleensaa Itoophiyaa waliin kan waliigaltee qabu. Namoonni biyya keessattis ta'u biyya alaatti kana fayyadamanii kaffaltii kan hir'isuuf kaardii kanaan fayyadamanii kan isaaf jechaadha. Kana fayyadamanii yoo isaan tikeeta gumratan ittiin deeman hir'isaaf jechaadha. Inni jalaa shawaadha. Inni jalaa kun immoo magaalaa Finfinnee keessatti akkuma agartu gaa supermarketii yookaan immoo bakki gurgurtaa adda addaa shawaa kan jedhu ni jira mitiire. Waliigaltee isaanii waliin taasiseen baankiin daldala Itoophiyaa isaanis kaardii kana maamiltoota isaaniif kennanii sana jechuun maal jechuudha? Maamiltoonni kaardii kana adda kan ta'e kan isaan bakka sana qofatti fayyadaman qarshii baatanii deemuu gara rakkina adda addaan nama qunnamsuu danda'a. Magaalaa Finfinnee akkuma beektu cululleen isin ba'atti waan ta'eef maamiltoota isaaf kan isaan
qopheessanii laatan jechaadha. Dhaabbilee lamman qofaatti hojjeta. Dhaabbilee lama qofaatti jechaadha. Inni sadaffaan baankiin daldala Itoophiyaa maamiltoonni isaa akkuma biyya keessa kan jiraatan kan biyya alaas jiru waan ta'eef yookaan immoo kan deddeebi'anii kan daldalan hojiidhaaf kan deeman deebi'an meeshaalee adda addaa kan gara biyya alaatti baasan jiru kan biyya keessattis fidan waan ta'eef albaasiin ni jiru waan ta'eef isaaniif kan qophaa'e jechaadha. Innis immoo sadarkaa sadii qabaata. Maaliif sadarkaa qabaatu ka fakkeenyaaf namoonni adda addaa kaffaltii guddaadhaaf kan deeman jiru giddu galeessaanis kan deeman jiru kaffaltii xiqqaan kan deeman waan jiraniif sadii sadarkaa sadiidhaan qopheessee jira. Inni kunis tokkoffaan hawwataa jenna isa kanaan hawwataa jenna jechaadha. Yookaan kilaasik kilaasik isa jennu jechaadha. Inni kun jechaadha ifama. Inni kun inni lammaffaan sadarkaa warqeetti jechaadha. Haaluma isaatiin inni kun warqeedha jenna jechaadha. Kaffaltii fi fakkeenyaaf guyyaa guyyaan biyya alaa yommuu deemtu kaardii kana fayyadamtee baasii ati baastu isa hawwataa tokkoffaarraati kilaasik jennu kanarraati addadhaa jechaadha. Hin dabala jechaadha. Inni sadaffaan pilaatiinii isa jennu. Inni kun immoo namoonni kana fayyadamuu danda'anis namoota murtaa'oo namoota dhimma hojii mootummaadhaaf deeman kan achi immoo meeshaalee gurguddaa warra fiduudhaaf biyya alaa deeman isaan fayyadama jechaadha. Akkuma sadarkaa isaaniitti jechaadha. Inni dhuma baankiin daldala Itoophiyaa kaardii kan inni qopheessee asxaa mataa isaatiin kan baankii daldala Itoophiyaatiin biyya keessatti kan fayyadamnu kaardii kenna. Sana jechuun maal jechuudha? Nama tokkoof qarshii kennuu yoo barbaadde qarshii kana lakkooftee laachuu keerra kaardii kana bittee nama sanaaf barattoonni yommuu eebbifaman kanaachi immoo nama biraadhaafis birrii harkatti laachuurra kaardii malaattaaf jechaadha. Kuni qarshii adda addaadhaan kan inni qophaa'u qarshii 500 hamma 10,000 jechaadha. Hamma 10,000. Hamma 10,000 jechaadha. Haala kanaan baankiin daldala Itoophiyaa maamiltoota isaaf sadarkaa afuriin yookaan immoo akkaataa afuriin gosoota 12 maamiltoota isaadhaaf qopheessee hiraa jira yookaan immoo qopheessee laataa jira jechaadha. Tole ayyaanatti deebinaati. Egaa hordoftoota keenya qophii bal'inaan simbiraan geenyutti dabarraa olii qaabalaa sagantaa qusadhaa badhaafamaa jiru irratti dookumantarii tokko isinii dhiyeessee jiraati. Isaa hordofnee walitti deebinaan. Rakkoon vaayirasii koronaa bara darbe eegale hojjettoota ekstenshinii fayyaa kanneen akka adde Burtukaan Addisiif daran wal'aansoo ture. Nu ammoo walitti siqnee taa'aa irraa yeroo ammaa ammoo walirraa fagaannee taa'uu qabna. Ammoo walirraa siqachuu qabna. Adde Burtukaan Addis godina Buunnoo Beddellee aanaa Cooraa magaalaa Qumbaabee keessatti maamiltoota ishee dhibicharraa baraaruuf yeroo dheeraa laattee fi hojjetti. Dhibeen vaayirasii koronaa biyya keenya keessatti erga uumamee ji'oota darban keessatti dhiibbaan isaa hammamiyyuu jabaatullee ayyaana qillee bara 2013 hordofee garuu oduu misraachoo isheen baankii daldalaa Itoophiyaa damee Qumbaabeerraa dhageesse dadhabbii fi bu'aa bayii ji'oota hojii dheeraa dabarsite kan ishee irraanfachiisu ture. Jedhaa kana gaatti guyyaa biraa dhufnaa jedhaa. Sirni qusadhaa badhaafamaa jalqabbii isaarraa eegalee maamiltoota abbaa carraa baankii daldalaa Itoophiyaa hedduu waan isaan hin eegnee fi hin yaanne gumaacheeraaf. Sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaatiin haadha carraa mana jireenyaa appaartamaa kan taate adde Burtukaan Addis ishee fi maatii isheef dhugaa kana amanuun ulfaataa ta'ee ture. Bilbilanii dhumanatti manee baankii dhuma daldalaa gaafa natti manu immoo dhugaa natti hin fakkaanne. Riyyaa koo tokko jirti ollaa dhumaas kottuski akka kana naan jedhanii kottuski waanuma ta'e hin beeku naan jedheen fudhadhee dhuman deemee seenes na duuka baatee deemtee achi gaafa deemnu akkas manni sii beeraa naan jedhe dhugaa natti hin fakkaanne. Dhugaan misraachoo kanaa arraba hojii gaggeessaa damee Qumbaabeen mirkanaa'ee hamma isheetti himamuttis haalicha amantee fudhachuuf itti ulfaatee ture. Sagantaan qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaa baankii daldalaa Itoophiyaa
Mudde 22 bara 2012 irraa eegalee hamma fulbaana 21 bara 2013 kan gaggeeffame. Maamiltoonni birrii 500 eegaluun qusatan carricha keessatti hammatamaniiru. Waanuma arganne achumatti qusanna. Biiroodhumaanis yeroo qubiifaa waan adda addaa faa gallu naannoo qaqqabu achumatti geeffannee qusanna. Miindaarraas immoo birrii 200 birrii 100 yeroo hunda nan qusadha. Irratti namtisadha. Namni kan inni qusannoo ol kaawwatuuf yeroo rakkadhutti waan tokkoof naaf oolaa kan jedhuun qarshii qusachuu malee sanarra darbee baankiin akka kana mana jireenyaa konkolaataa addaa yookaan ammayyaa nama badhaasa waan jedhu hubannoo isaan qabu anumti uummata qofatu hin ta'in jechuudha. Mana jireenyaa yookaan viillaa sadarkaa magaalaa Finfinneetti argachuu jechuun waan guddaadha. Aadde Burtukaan tajaajila baankiitti gargaaramuu erga eegaltee gara ganna 9 ta'a. Ishee fi maatii isheef qusannaan dhimma bu'uura jireenyaa akka ta'e dubbatti. Qusannaa jechuun waanuma argatte irratti gaafa rakkina keetii waan itti fayyadamtu qusachuudha. Farankaa tokkorraa kaastee waanuma argattu amma waan hin argadheedha malee waanuma hin argadhu waanuma mana koo keessaa na'aafuuf niyyuu achitti qusadha. Akkuma sana qusachuudha malee waan addaan qabu. Qusattee immoo itti fayyadamta yeroo barbaaddeetti dhaqxee baafattee rakkoo keerra oolchatta. Tiinis inuma jijjiiramta. Sagantaan qusadhaa badhaafamaa Baankii Daldalaa Itoophiyaa aadaa qusannaa biyyaa guddisuuf kan karoorfatedha. Qusannaa jechuun rakkina keessaa kan ittiin baanu biyyoonni adda addaas rakkina isaanii furachuuf kan ittiin deemanii kanumadha. Kan waan gara biraan jiru. Akademii keenyaattis wanti hojjetamaa ture akka baankiittis immoo wanti hojjetamaa ture baay'eedha. Kana keessaa wantan kaasuu barbaadu maanni naannoo kanarratti har'atu hin ta'in kanaan duras marsaasa jalqabaa irratti konkolaataan baheera. Ittiin aanee paampiin kan bishaanii baheera, laaptooppiin baheera, tiraakteriin baheera. Kanaan akka naannoo kanaatti dameen kunis carraa bahu hunda keessaa yoo xiqqaate jedhe yeroo 5 waan akkasii waan argateera. Kun immoo maal fiduu danda'a? Akka naannootti wanti kun deddeebi'ee damee kanarratti bahuunsaa namoonni waa'ee qusadhaa badhaafamaa kana naannoo kana akka damee keenyaatti inni ta'uudhaaf hatta hamma dhufanii fa'i yoo damee kanarratti dhaqnee qusannee jenne achitti carraan kun nu qaqqabuu danda'a jedhamu ragahanii jechuudha. Nama baay'eetu dhufa maamila baay'ee qabna. Kana keessaa gaa waan bara baraan bahu keessaa amma gara marsaasanii keessaa arganneerra. Kun immoo waan guddaadha nuufi. Naannoon keenya bunaan beekamti. Namoonni baay'een bunaani kan socho'aa jirani. Kanaaf naannoo baadiyyaallee deemneetu akkuma sila sitti hime akkaawuntii kan bannuuf akka jarri qusatan waan qaban irraa akka jarri qusatan haala sanaan immoo namoonni baay'een akkaawuntii bannee fi namoonni baay'een jijjiiramanii sadarkaa guddaarra ga'aniiru. Konkolaataa bitanii mana adda addaa bituudhaan baqa baay'ee fayyadamaniiru baankii kanatti jechaadha. Gara godina Beenchii Shakkoo magaalaa Amaanittis isin haa geessinu. Postnatal care is a care which is given to the mother and for the Sagantaan qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaa Baankii Daldalaa Itoophiyaa as damee Amaanittis ogeettii fayyaa fi barsiistuu kolleejjii fayyaa Amaan kan taate Itaaleem Aynaalemiin konkolaataa fe'isaa giddu galeessa ta'e abbaa carraa taasiseera. እኔ አስቤ አላቅም መለስተኛ የጭነት መኪና ይኖረኛል ብዬ Ani konkolaataa fe'isaa giddu galeessaa qabaadha jedhee yaadee hin beeku. Carraatu haadha carraa na taasisee malee. Qalbii kootti badhaasa akkanaa nan qabaadha jedhee yaadee hin beeku. እኔ መጀመሪያ ጊዜ ስሰማ እሷ ብቻ ሳትሆን እሷም አላመንኩም ነው ያለችኝ። Isheen jalqaba wayita dhageesse hin amanne naan jette. Ishee qofa osoo hin taane anis yeroo jalqabaa dhagee akkuma ishee hin amanne. Rifadheen wanti kun dhugaadhaayii jedheen marsariitii ilaalee distriiktiitti bilbilee mirkaneeffadheen ijoollotatti hime. Akkuma kan ofii keenyaatti gammanne.
Barsiistuu Itaaleem sirna tajaajila baankii waliin kan wal bartee barnoota ishee kolleejjii wayita eegalteettidha. Hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaa qusannoo ilaalchisuun wayita hubannoo taasisanii fi herreega qusannoo bananitti isheenis carrichaan fayyadamteetti. Maallaqa maatiin isheef erguu qusachuu fi karooraan itti fayyadamuuf tajaajilli baankii kanaa ishee fayyadeera. በቅርባችን ሆኖ ኢትዮጵያ ንግድ ባንክ እንዲህ ገንዘብ እያወጣን መጠቀም ባንኪን ደልደለ ኢትዮጵያ nutti dhiyoo jiraachuusaan sa'aatii nu barbaachisetti fayyadamna. Kaardii viizaa sa'aatii 24 guutuu tajaajila kennutti gargaarama. Nutti dhiyoo waan jiruuf maallaqa itti kuufannas ani baay'ee fayyadamtuudha. በእኛ ዙሪያ ሚዛን ቴፒ ዩኒቨርሲቲ አለ ደግሞ ቴክኒክና ሙያው ዩኒቨርሲቲin miizaan teeppii fi koleejiin teeknikaaf ogummaa fayyaa nutti dhiyoo jira. Barattoonni mooraa galuu isaanii torban tokko dursee nutti himama. Torban kana gaafa guyyaa akkasii barattoonni waan galaniif qophaa'aa jedhamna. Nutis hojjettoota qopheessinee achitti herrega qusannaa banu. Dunkaana bakka shaayiin itti dhugamuu fi doormii keessatti illee ni banu. Itaalamiif illee carraa haala sanaan kan banamedha. ልጆች እየዞሩ እዛ ይከፍታሉ። እችም ልጅ በዛው አጋጣሚ የተከፈተላት ልጅ ናት። Maatiin barsiistuu Itaaleem faayidaa qusannaa ijoollummaa isheerraa eegaluun carraa argatanitti fayyadamaniiti qajeelfama jireenya ishee akka taasifattu ishee hubachiisaa kan guddisani. ሲገባፋኝ የነበረው አባቴ ነበረ። Abbaan koo yeroo hundaa na gorsa ture. Kanan qusadhus karoorfadheen. Kanarratti hundaa'uun baasii jireenya idilee koorraa kan hafu karoorseen qusadha. Sanarraa ka'een muuxannoo qusachuu argadhe. Barsiistuu Itaaleem sadarkaa har'arra geesseef qusannaan shoora olaanaa qaba. Sirni sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaa baankii daldala Itoophiyaas faayidaa qusannaa jireenya koo keessatti daran ol kaasaa jetti. ቁጠባ በጣም ይጠቅማል። በመቆጠባችን ነው አይነ Qusannoon baay'ee nama fayyada. Qusachuu keenyaan jireenya keenya sirnaan gaggeeffachuu fi sadarkaa har'arra ga'uu dandeenyeerra. Waan guddaa qusatteef miti Itaaleem Ayinaalam. Waan guddaa qusatteef miti waanuma qabdurraa tu qusattutti kan konkolaataa kana badhaafamte jechaadha. Kanaaf kana laalanii warri kaanis akka qusatan ቆጥበን በቆጠብነው ከቆጠባ ከአወተን ቤት ሰርተናል ቦታ ገዝተናል waan qusanneerraa lafa binnee mana ijaarranneerra. Baankii daldala Itoophiyaa nuyi fi uummata biyyattii hundaaf carraa kana kenneef ni galateeffanna. Yeroo baay'ee carraan konkolaataa fi manaa ba'ee gaafa jedhamu warruma naannoo Finfinnee jiraataniif malee warras jiraataniif hin ba'u jennee yaanna. Erga nuuf ba'ees hammam qusattaniitii maal gootaniitii jedhamnee hamma gaafatamnu irra geenyeerra. Baankiin daldalaa carraa akkanaa kennuu isaatti nan galateeffadha. Baankiin daldalaa Itoophiyaa sirna sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaatiin waqtii jala bultii ayyaana qillee maamiltoota abbaa carraa ta'an kallattii hundaan magaalaa Finfinnee hoteela Giyoonitti walitti qabee badhaasa isaanii harkaan kan ga'e sirna ho'aa guddaatiin ture. በዛሬው ቀን ለተሸላሚዎች ቁልፍ እናስረክባለን። Guyyaa har'aa badhaafamtootaaf furtuun ilaanna. Carraa kanaan kanneen abbaa carraa taatan baga gammaddan jechuun barbaada. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ባለፉት በርከት ላሉ ዓመታት ቁጠባን ለማሳደግ በአገሪቱ Baankiin daldala Itoophiyaa baroota dheeraa darbaniif biyyattii keessatti aadaa qusannaa guddisuuf filannoo adda addaa hojiirra oolchaa tureera. Filannoon kunneen bu'a qabeessota ta'anii argamaniiru. Filannoo hojiirra jiranii kanneen hojii guddisuu fi babal'isuu akkasumas aadaa qusannoo biroollee hojiirra oolchuun barbaachisa. Kanarraa kan ka'e aadaan qusannaa biyya keenyaa sichi waan ta'eef yoo irratti hojjenne baankotaa fi misooma keenyaaf utubaa cimaa ta'uuf carraansaa bal'aa waan ta'eef uummata gama kanaan kallattii garaagaraan barsiisuu fi ga'oomsuun barbaachisaa ta'a. በተለያየ መንገድ ማንቃት አስፈላጊ ይሆናል። ባንካችን እንግዲህ ህብረተሰቡ ራሱ ተጠቅሞ ራሱን አሳድጎ Baankiin keenya uummanni ofiisaa fayyadamaa ta'ee of guddisee maatii isaas deeggaraa akkasumas sirna ittiin badhaafamuu danda'udha kan uumne. Baankiitti qusannaan jalqaba kan fayyadamaa kan ta'u nama qusate sanadha. Baankiin keenya immoo bu'aa qusannaarraa argameen misooma biyyaaf oolcha. Obboloota isaa kan biraaf dhiyeessii faayinaansii kenna. Qusannaan faayidaa daneessaa akka qabu uummanni ni hubata. Kanaa olitti garuu namni qusatu irra jireessaan fayyadamaadha.
Adeemsa kana keessatti qusachuufis ta'ee sababa biraaf uummanni qusachuu wayita amaleeffatu faayidaan dinagdee biyyaaf qabu olaanaa waan ta'eef faayidaan isaa hedduudha. ጥቅሙ ዘርፈ ብዙ ነው። Sirna sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaa kanaatiin manni jireenyaa appaartaamaa 2 abbaa ciisicha 3 konkolaataa fe'isaa giddu galeessaa 3 konkolaataa otomoobilii manaa 15 fi konkolaattota abbaa miilla 30 akka tartiiba isaaniitti abbootii carraa sadarkaa tokkoffaan gaarfaffaa ba'aniif walharkaa fuudhinsi furtuu raawwateera. Waanuma naa kennamuuf natti hin fakkaanne amma garuu raga'een arge. Qulqullinni isaa baay'ee gaariidha. Kutaan isaas baay'ee bal'aadha. Gaariidha. Jaallanneerra baay'ee. ከቤቴ ድረስ ይመጣል የሚል ግምትም አልነበረኝም። Carraan kun akkasitti mana koo dhufa jedhee yaadee hin beeku. Baay'een galateeffadha. Konkolaataa manaatii kan badhaafame baay'ee gammadeera. Kan inni qusadhe immoo yaa'u damooza koorraa waan hin argadhu ji'atti mindaa koorraa isuma hin argadhu isanitti fayyadamee narraa hafe waliin keeyadha jechaadha. Kan nagaya makiinaa manaa nagaya jira. Anoo gaafa dabalamee himeen dhugaadhaan seenee manaajara baankii kooti naa dabalanii baga gammaddee naan jedhan dhugaadhaan seenee amma naqee beeksisa argee dubbisutti dhugaadhaan seenee konkolaataa naa beekanaan jireenya koo nan jijjiiradhe yaada bakka gara konkolaataa hojiitti jijjiiradhe ittiin hojii hojjechuun barbaada barnoota koo xumuree ka'e jechuudha. Barnoota koo digirii eegan fudhadhee deebi'ee booddee makiinaa kana gara makiinaa hojiitti jijjiiradhe ittiin hojii hojjedhee nan milkaa'ee yaada. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa tajaajila baankii ammayyaa lammiilee hunda biraan ga'uuf hojiilee hojjeteen naannolee baadiyyaa hedduu fi magaalonni xixiqqoon fayyadamtoota tajaajila baankii ta'aniiru. Baankichi sagantaa qusadhaa badhaafamaa hojiirra oolchuu isaatiinis lammiilee hedduun gara tajaajila kanaatti akka dhufaniif onnachiisaa jira. Anaaf wantuma kan caalu qusannaan yeroo keetiif jireenya keetiif waan jireenya irratti waan argitu hundumaa qusannaan baay'ee guddaadha. Ati waan baay'ee qabduuf miti kan qusattu baay'isuu jechuun namni waan qabu irraa qusata amala qusannoo yoo qabaattee fi faayidaa isaa yoo barte jechuudha. Isuma qabdurraa barataan taatu birriin baay'een siin ergamu beektamte isuma irraa seefi godhata malee waan baay'een siin ergameef waan baay'ee qabaatteef qusatta jechuu miti. ትሸለማለህ ብለህ ታመጣዋለህ። ከዛ በኋላ ይቆጥቡ ይሸለሙን ብቻ ሳይሆን ሰውየው ፎሎ የሚያደርገው የሚከተለው ni badhaafamta jettee fidda. Sana booda namni adeemsa qusannaa badhaafamaa osoo hin taane kan isaan hordofanii qusannaarraa faayidaa daneessa argachuu isaaniiti. Sana booda hin badhaafamtan osoo jettaniillee namoonni aadaa qusannaa isaanii dhiisanii baankiidhaan hin ba'ani. Sagantaan qusadhaa badhaafamaa kun uummanni aadaa qusannaa akka maleeffatuuf hubannoo ta'eeraaf. ከዛ በኋላ የመቆጠብ ጥቅም ራሱ በተግባር ይገባዋል። Sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 9ffaa kanaan maamiltoonni abbaa carraa ta'an mana jireenyaa appaartaamaa isaanii magaalaa Finfinnee naannoo adda ba'aa bayii Haayilee Gaarmentii jedhamee waamamutti argamu furtuusaa bananii itti galaniiru. Adde Burtukaanii fi maatiin isaanii misraachoo fageenyatti dhaga'anii kuunnooti jechaa turan amma kunootii jedhaniiru. Carraan isaan hin amannes mirkanaa'eera. Miirri nurratti argamu gammachuudha. Duraanii nuu kennamaas carraa akkasiis hin arganna jennee yaadne carraan kunis nu ba'eera arganne immoo kunoo manicha bukkee geenyeerra. Kanaan dura yeroo carraan mana jireenyaa magaalaa Finfinneetti siniif ba'eera karaa daldala baankii Itoophiyaa jedhamu dhugaa nutti hin fakkaanne abjuu nutti fakkaata ture. Amma garuu qaamaan dhufnee asitti argamnee mana kana furtuu yeroo nuuf kenname jedhu baay'ee itti gammannee jirra. Kanaan duraan waggoota muraasaaf magaalaa Finfinnee kana keessa jiraadde beeka. Sababni magaalaa Finfinnee kana gadhiisee yookaan lakkisee gara godinaatti deebi'ee tokko rakkoo mana jireenyaa magaalaa Finfinnee keessa ture waan beekuuf
manas na argadis na jarradis carraan akkanaas nu bakka badee waan turreef sababa sanaan kan magaalaa kana lakkisee bahe. Kanaaf amma garuu mana arganne kanatti baay'ee isaatti gammadee jira. Kanaaf galanni guddaan baankii daldala Itoophiyaatiif haa ta'u jedha. Qaala'insa haala jireenyaa magaalaa Finfinnee keessa jiraadhee beekaa kan jedhani abbaan warraa Aadde Burtukaan Addis obbo Addunyaa Takkaalliin carraan isaaniif ba'e guddaa ta'uu dubbatu. Akka tilmaama kootiitti yoo xiqqaate hanga qarshii miliyoona 5 baasaa yaada. Carraan manaasiniif ba'e jedhamu karaa tokkoon gammadaa turre karaa tokkoon immoo amma ta'e jechuudha yaaddoon nu keessa ture. Yaaddoon sunis maalidha? Manoonni kanaan dura sadarkaa magaalaa kanaatti ijaaramanii namaaf darbanu finishingii baay'ee tafu. Sun immoo qarshii hedduu nama gaafata. Qarshii hedduu nama gaafata finishingii isaa qarshii hedduu nama gaafata. Sanuma duukallee jijjiirraa maqaa dhimma kaartaa naannessuutti wal qabate qarshii hedduu waan nama gaafatuuf qarshii nuti sanaaf booyyuu qarshii mana tokko bituudha waan ta'eef baay'ee addaa turre garuu amma baankiin daldala Itoophiyaa kun baasii mataa isaatiin jijjiirraa kaartaas maqaan raawwatee manichi immoo erga gallee ilaalle finishingii isaas kan xumurame qarshii nuun gaafanne ta'uu isaatti erga argine booda baay'ee isaa gammanneerra. Baankiin daldalaa Itoophiyaa sagantaa qusadhaa badhaafamaa itti fufeera. Marsaa 10ffaan muddee 23 bara 2013 irraa eegalee dameelee baankichaa hundatti hojiirra oolaa jira. Maamiltoota birrii 500 irraa eegaluun qusataniif mana jireenyaa appaartaamaa 2, konkolaataa otomoobilii manaa 10, konkolaataa miilla 330 fi kompiitaroonni laaptooppii 30 kanneen abbaa carraa ta'an qophaa'anii eegaa jiru. Dhuguma immoo kanneen qusatanii abbaa carraa ta'uun isaanii hin shakkisiisu. Sagantaa qusadhaa badhaafamaa marsaa 10ffaa abboota carraa abdiidhaan eegaa kanneen marsaa 9ffaatiin abbaa carraa ta'an immoo caalaatti qusatanii akka ittiin buufatanii fi bara gaarii akka isaaniif ta'u hawwina. Hordoftoota keenya qophii sagantaa baankii daldalaa Itoophiyaati kan daawwataa jirtanii itti fufna ayyaana. Mee waliigalaan baankiin daldalaa Itoophiyaa hanga yoonaa maamila isaa biraan kaardota meeqa geessiseera jechuu dandeenyaan? Kaardiiwwan yeroo yeroodhaan itti dabalaadha kan inni jiru. Kan yeroo dhiyootti itti dabalan jiru garuu haga yoonaatti tajaajila kaardii baankii kanaanii baankiin daldala Itoophiyaa hamma mudde yookaan amajji muddee bara 2013 yookaan amma amajjii 2020 akka Awurooppaatti kaardiiwwan miiliyoona 12 ta'an waggootawwan darban kanatti oomishee maamiltoota isaa biraan ga'eera jechaadha. Kaniif walumaa gala immoo baankiin daldalaa Itoophiyaa kaardota kana keessaa kanneen muraasa jijjiiruudhaaf karoora akka qabu akkas quba qabnaati. Maal inni waa inni qabatee dhufuun inni haaraa kun? Okay, galatoon. Akka silansiif kaasuu yaale kaardiiwwan kun bakkoota adda addaattidha kan fayyadamnu. Sana yommuu isin jedhu inni guddaan faayidaalee biyya keessaa fi faayidaalee biyya alaati. Namni tokko utuu hin dirqamiin yookaan immoo herrega isaa bakka barbaadetti sochoosuu qaba kan jedhudha. Akka seera yookaan immoo akka heera mana baankii daldalaatti jechaadha. Kun immoo kan itti fayyadamnu meeshaaleen yookaan itti fayyadamnu kuni qulqullina isaa fi sadarkaa isaa kan eeggatan ta'uu qabu. Sana jechuun maal jechuudha? Akka haala amma yookaan immoo akkaataa amma teknooloojii biyya keenya keessa jiruuni sadarkaa addunyaa kan ta'e meeshaaleen baankiin daldala Itoophiyaa kaardii oomishuudhaaf itti fayyadaman jiru. Sadarkaa qulqullinsaa sun yommuu nuuf ragga'u yookaan immoo yommuu wantoonni hojiirra nuuf oolu jalqabu baankiin daldala Itoophiyaa asxaa mataa isaatiin kan addunyaan irratti beekamaa ta'e kan sadarkaa addunyaa irratti beekamaa ta'e kaardiiwwan jiran hunduma isaanii jechuun hin danda'ama. Hunduma isaanii jijjiiree eenyumtiyyuu bakka hin qoodamin bakka deemutti kaardiiwwan kan akka fayyadamaniif
Sana jechuun maal jechuudha teknooloojiin biyya alaa jiru sun gara biyya keenya keessattis galchine maashiniiwwan biyya alaa jiran sun gara biyya kanaa kanattis dhufee itti dabalataanis immoo biyya kanatti keessatti kan oomishamu baankiin daldalaa kan oomishu biyya alaa maamilli keenya gara biyya alaa yommuu deemu akka sadarkaasaa kaardii sadarkaasaa eeggata ta'e fudhatee deeme herregasaa sochoosuuf kana gochuudhaaf hojjechaa jira jechaadha. Ulfaadhoo ayyaana. Galatoomii. Egaa hordoftoota keenya qophiilee fi odeeffannoon gabaabaa dhimma kaardii irratti xiyyeeffachuudhaan isin biraan geenye kanumaan goolabameetu kan jiruuti. Waa yeroo kennitanii nu hordoftaniif ulfina argadhaa isiniin jennaati. Torban qophiilee idilee kaanii walitti deebinaati. Ulfina argadhaati. Ani Baacaa Goobanaati.